Kaayyoo kofan fiigaan kutadhu abdii jireenya addunyaa bu'aa bahii qabdi. Abduu koon dhugoomsa kaayyoo koon milkeessa jechaan osoo hin taane gochaan mul'isa. Harri boruu miti ni darba hundinuu qormaata kana caalu dabarseera wanta danuu. Mul'anni koo fagoodha shirri nan kuffisu daandii dhugaan deema kan ifatti na baasu. Shirri heddummateef abduu koo sakaalu mul'ata koo boruuf keessatti dhawwaalu. Anatoof beekaa fudhadhu shira kaayyoo kiyya malee ilaalu kan biraa. Na dhagayyaa fakkaattii koo siifan dhaamu waan xiqqoo mul'anni keessi harka jira kan qalaqamee dhumne ejjannoof ta'insaa kan mucaatiin kufne hin sodaatiin waan hunda ce'ee lagaaf bidiruu kan caarran dhalate malee kan caarran jiraatan jiru. Ormaaf gurra laattee hundaaf garaa laaftee kaayyoo namaa duukan fiigiin kan mataa kee awwaaltee hunda gammachiisuuf iyyaaliin tasumaa hawwiin dhala namaa yoom tilmaamamee dhuma. Firri kiyya jettu boru kan biraati kan namaa dagadhu kan mataa kee yaadi. Gaafa farkaa qabdu hundatu siin firooma gaafa farkaa dhabde sitti jijjiirama. Ofitti amaniin fudhatin jecha namaa namni waan jedhu nabu ati gaaris taatu hamaa gaafa rakkoof iyyitu omtuu sin dhaga'u kaayyoon aarsaa qaba akkan galman ga'u.